osoo tokko taatanii cinaachi koo na ciisus aran galfadhaa. Mee harka wal qabaatiin akkuma wal gaafadhaa. Hagamiif wal dadhabnee hamaa walii lallabna. Orma baannee guddifnee nuti maaf wal dadhabna. Hagamiif wal dadhabnee hamaa walii lallabna. Orma baannee guddifnee nuti maaf wal dadhabna. Afaan tokko dubbanna, duudhaa tokko hin jiraanna. Bishaan moo binaan dhabne maala baashe wal nyaanna. Akka turanii abbootii warri lubbuun darbanii wallaalanii quufanii gaafa jaa wal arganii qomoo koo waliin jedhu lammii koo waliin jedhu lammii gaafa marartee ati booriin oodda gaafa jaa wal agarte. Bara abbootii durii warqoo qooddaan hin jiru. Maqaan Shawaaf Harargee yookiin Jimmaaf Wallaggaa wal yaadee wal dheebotee lafoon deemee wal argaa. Maqaan Booranaa Gujii qoqqoodee Arsii Baalee dhaloonni bara kana eessumaa fidee dhaale. Dhugumaan siniin jedha. Maqaa Mattuu fi Iluu, maqaa Iluu fi Mattuu kan Karrayyuuf kamisee korma qaleen eebbisa gaafa Waaqayyo hambise. Kun singa'u yoo ta'e muktuu yoo damee hin qabne qilleensa karge raasa. Kun singa'u taanaan immoo dur jedheen sitti kaasa. Dur Booranni aannan ilmee Gujii obaasuuf fiiga. Kamisee fi Karrayyuu wal wajjin cabee dhiiga. Jimbii fi Wallaggi tokko addaan bahee jiraatu, tokko ana bubulee tokko immoo quufee nyaatu. Ijoolleen caalii shoonee oobdii kumsaarraa nyaatu. Arsiinis Baalee qoodee takkaa dabarsee laatu. Harargeen fagoo taa'ee Shawaaf waaqa kadhata. Gaafas maseennuu dhalee ilmoo yaade argata. Akkas ture gaaduroo Taaddasaan dhuguu dhiisee waaqoo baannanii tata. Kan amma wal qoqqoodee gandaan maqaa himata. Yoo hongeen beellamaatte abishee quufee nyaatu waa'ee elemoo yaada. Kan amma wal balleessuuf gugubee qufaa aada. Gaafa roorroon ammaattu gara suun takkaa taa'ee baalchaa baasaafoon eegu. Bakka waaree abdiisaan qooqa waliiyyuu beeku. Iyyanii wal kaasanii balaa zallaqee kaasu. Hicciitii gidduu isaanii alagaan soqee baasu. Adamsaaddoos kanaafi. Hicciitiin garaa baate garaatti nu deebite jedhee nyaate waraqaa harka isaatti tamsaasee reeffa eebbisaa addunyaa raayyaa abbaa machaa kaase. Nan irraanfadhee in irraanfadhu. Dachee keenya guddisee goota balaa zallaqees diinaafuu yaaddoo ta'a yoo dirree lolaa dhaqe. Dur Oromoon tokkoomee roorroo garbummaa didaadha. Bara abbaa gammachiisi bara Hayilee Fidaa yeroo lammiin koo tokko wal qoodee waliin jiru bara Kumsaa Morodaaf yeroo abbaa Jifaar jiru. Lammii koo erga kana dhageesse Booranas Gujiis taatee dachee tokkorra jirtu. Warri Arsii fi Baalee maaliif lagaan wal hirtu? Karrayyuu fi Kamiseen itittuu waliif laattu. Warri Wallaggaaf Jimmaa maal dhabdanii wal nyaattu. Dorrobaan silgaaf eeddus ji'a ishee malee dhaltu. Shawaan maaliif hin of surguttaa iluuf mattu? Matakka raayyaa qobbaan nuur isaanii tokko bakki wal argaa isaanii gaafa ta'u Finfinnee ollaadhaaf qoosaa ta'u sun dhiigaaf lafee Finfinnee. Lammiin gaafa wal yaade wal arguuf iyyaafata. Lakkiin isaa jirana. Lubbuun gootota darbee tarii bornu gaafata. Warra hundee garbummaa caccabsee urgufee raase. Warra dukkana taayoniin ifatti baase. Warra falmatee du'e kaayoo diinaa hubatee warra harkaan miilli isaanii qaanitti itti gubate. Warra garbummaa didee harma rasaasaa hodhe. Warra dhiittaaf reebichi qaama isaanii hanquu godhe. Lafeen isaanii caccabee akka qamadiif garbuu ani yoo wareegame lammii kootiif haa darbu. Dhiigni isaanii lola'ees lolaa gannaa fakkaate. Dhaqna isaanii ijoollummaan idiinni foon godhee nyaata. Qoqqooddaa keenya argee gaafa eebbisaan haaruutu. Abaaleen balleessa lafaaf lafeen hacaalu. Maaliif dhidheessaaf dhibee wal calalee wal qoodaa? Akkamiin maatiin tokko wal jibbee waliin oodaa? Arfaasaa guutuu roobee yoo dacheef samii raase. Lakkisaa sinoo tokko eenyutu addaan sin baase. Harkaniif guyyaa roobus bonaaf gaddan jijjiiru. An tokko ta'uu beeka. Oromoon lama jiru. Ammoo ka'eetanii ibidda saafaa ta'e
ta'ee gantuu fi yartuu aarsaa. Shanan gibeenaallee jimmaaf dachee ishee faarsaa. Isa na dubbachiisuuf jaalala keessanarraa isa tokko nuu godheef nan jedha maashaa Allah. Tokko ta'uun keenyallee bubbullee irra har'aayi. Sichi facaanaare hin facaanu wallaahi. Kaleessa waan facaaneef waan qabnu namaaf irra amma immoo qoqqoodamu tooban istoofirillaa. Gaafa dachicha faarsu dachee jimma dachee itittuuf damma hiixatee namaaf laatu jabaa fi cimaa malee kan hin oomishne raatu. Dachee jimmaa yoo dhufte damma aannanii buna dabareedhaan unatta abukaadoo fi maangoo kamiyoo nyaatta gubatta. Tarii immoo yoo akkas jette ani maaf hin furdadhu deemi juusii fi muuzii dabareen ajajadhu. Harkaniif guyyaan beektu yaadaaf yaaddoon cinqamtee guyyaa haguutuu gammada yoo caatii jimmaa qaamte sadaqaadhaan jiraatu hiyyeessa wajjin nyaatu dhugaadha sabaaf sablammii meeqa kanas keessa jiraatu lakkooftee natti himtaaree lakkooftu dandeessee eebba abbaa jifaar nyaattee dachettiin irra geesse. Dachee durumaa ka'ee diinatti ta'e dhibee beektaatis wallaaltu mootota shanan gibee. Gibeen maqaa lagaati shan jechuun hiikaa qaba. Lafaaf lagaa wal qoodee maa fursin akka gabaa. Fakkeenyi shanan gibee shanan odaa Oromooti. Laalee akeekee malee Oromoon maqaan baasu. Oromoon hundi tokko wal qoqqooduun hin taatu. Shanan gibee yoo deemtu dammaaf aannan hin dhabdu. Dachee sabaaf sablammii bobaa ishee jalaa qabdu. Addunyaatu si beeka madda beektotaa taate uummata miliyoona dirree qo'annaa taate. Dhaga'uudhaaf qorattee arguudhaaf hin yaafatte. Biyya jiitu baraatu kan rabbii kalaqamte kan fagoo fi alaalaa si arguudhaaf dheebota biyya beekaa fi hayyuu dachee qeerroof gootota. Jimmaa limmuu geeraa yaa warra gommaa guumaa wal waamnee walitti fanna oduunis wajjin duuna jaalalaan noo jiraanne maaltu nu harkaa dhibe barree walaa barsiifnu maalummaa shanan gibee limmuu koo biyya gootaa hossaa gannatiif saqqaa kan jamma nyaachuu feetan jara gaafannaa dhaqaa. Gommaan addaa fi diggeeraa saxxammaa dheedoof shabee gootaati guddiste rasaan iyyuu dadhabe. Albuuda isaa tiffatee diina dura dhaabbata. Seenaan bornu yaadata lafaaf lafeedhaaf duuna aggaaroo cooceen kaasa bakka argama bunaa. Abbaa Jifaarii waamee ragaa sitti lakkaa waan baraan beekan jedhee durseetu bareekaa. Isatu nu barsiise. Gurraachi sakkaadii hojjetee akka hojjechiiru masgiida ragaa waama isa araba jiru isa abbaan Jifaar yaadee firaaf lammiif ijaare arabnu dhiqii jedha arabnu ba'ee ilaale. Guddiif jecha abbaan Jifaar alagaa dinqisiisa yeroo jedhee dubbatu quufayyuu nan danda'e beelli maaf na rakkisa beekaa akkasiin dubbatu dachee jimmaa guddise. Har'as jira hiddi isaa lafa keessa dheerate kan akka abbaa Jifaar har'as meeqan dhalate. Egaa miila deeffadhee waan dhufeef dubbadha. Muktuu yoo utubaan qabne hin dhaabbatu ijaajee anis har'a kana dhufeef eebba kitaaba ifaajee. As bayya eessa jirta barreessaan kitaabicha abbaan sagantaa guddaa kun kan kee qofa miti kan Oromoota hunda. Anaa dhufu goota koo goota jedhee sitti waamuu tarii sitti xiqqaatu moo leenca siin jedhu reessa foon qofaa nyaatu lakkii atoo garaadhaa miti dhaloota kee jiraata ifaaji barreessitee dhaloota jareef laatta. Dhuguma yoo dubbadhe nama seenaa beekutu dhalootaaf waa barreessa. Kun siif xumura miti jalqabuudhaaf adeemsa garuu eenyu si gorsee. Harki kee waa barreessee akka dhalootaaf kaa'u tarii abbaa kee jedhu isa galgala rafee abboroo lafaa ka'u moo haadha kee jedhu ree natti mattaa adda baastee lammii kee dammaqsitee naanis hirribaa kaaste anis ifaajeen dhufe bu'aa bahiin dadhabbii isa gaara fakkaatu anis fuudheen dubbisa harki kee naaf haa laatu. Sirkaa fuudhee dubbiseen dhalootaaf waa dabarsa namni seenaa isaan beekne harkumaan of arrabsa. Nutis Oromoodha dubbisneerra.
Egaa kana caalaa qomoo koo kitaaba kee ganaa waa'ee qabadhaa gaafa biteen eegale kitaaba kee dubbisu tarii naa obsitaalee xiqqoo ishee si eebbisu qalamniif waraqaan kee qoochoo godhatee haa kaatu lammiin barreeffama kee biddeen godhatee haa nyaatu ciistus aara galfadhu ciistus aara galfadhu ciistus aara galfadhu cinaachi kee haa boqotu mukti keenya tokkoo mediina sirraa ittisu iddeessaaf gibee ta'ee qalamni kee haa mirgisu abiddaan hin gubatiin akka bosona baalee araddaan kee haa fakkaatu qe'ee dhaloonni dhaale qabbaneeffadhu malee hin gubatiin keessi kee dugdagdaan qosiif ta'ee haa dhiyaatu deemsi kee bosona baalee holqa soofumar ta'ii maallaqaan daawwatami bosona yaayyoo ta'ii nama hundaan hawwatami urgaadhaaf barbaadame akka muka olumaayi irreecha Oromoo ta'e yuuniskootti galmaayi ta'i galaa dhalootaa Oromoon si haa baatu galma qaqqabuudhaaf immoo miilli kee akka fardaatti haa kaatu ansi laadafee fitu tarii isin nan beektani anuu kaata qaqqabe waan narraa eegdani bofa safa fakkaadheen diina Oromoo hidda jarana narraa galee ga'een xiqqoo ishee sirba ka jedhee eebbisa surree koof shamishii koo mataan tamboraa fadhee haceen immoo akkas jedhe nan jaawware yooma dhaara galfadhee silaa narraa bareedu afaan diqoo yaalu silaa narraa bareedu akka eebboof hacaalu jirtuu yoo isiniin jedhe jirra naan jettu na jalaa dhageessanii eebbi walaloo konni xumuraa baga eebba ifaajii nagaadhaan naa geessan.